Barattuu warra gartee har'aan tana sagantaa isaanii keessaa barattuu Badhaatuu Seyfuddiin tafaddalii mashkuura wa ma'juuraa. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه المصطفى، صلوات ربي وسلام عليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Mata dureen muhaadaraa kiyyaa waa'ee haadharraahi. Waa'ee haadharraa waa xiqqishoo takka wal yaadachiisuuf, maaliif wanni haadhaa kun himamee hin dhumu. Kanaafuu yaa obboleeyyan kiyya, nu keessaa mee nama haadhaa fi abbaa bira hin jirre meeqaa meeqaatu jira? Laakiin ammoo ka du'aan ta'ee ka jiruun ta'ee addaan bahe hedduu takkaatu jira. Ammoo ka haadhaa fi abbaa kee bira jirtan galata galfadhaa wallaahi. Nu keessa wallaahi yaa obboleeyyan kiyya, ummaa teenya tanu bira hin jirre waa takka sirraa hin qabdu, waa takka sirraa hin qabdu, basuma dubbisuu malee waa takka sirraa haajaa takka hin qabdu. Sagaluma kee dhaga'uu feeti. Yaa ummaatiyee je'iitii dubbisiin. Wallaahi ummaan teenyatu wallaahi haqa hedduu nurraa qabdiin. Ergamaa keenya sallallahu alaihi wasallam akkana ja'a: haqa ummaa keetii inuma kafaluu hin dandeessuu jee. Yeroo isiin ofas kaayyattee ati isiirraa kufuu kaatee ah jettu, yeroo takkitti kana qofaa deebisuu hin dandeessuu jee. جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، من أحق الناس بحسن صحابتي، يعني بصحبي؟ قال: أمك. قال: ثم من؟ قال: أمك. قال: ثم من؟ قال: أمك. قال: ثم من؟ قال: أبوك جئين. Afraffaarratti abbaa kee je'een. Innaa waa haati tun sadarkaa xaana kana qabdi. Yaa obboleeyyan kiyya, ka ummaa keessa bira jirtu, qawlan kariimaa, jecha lallaafaa, jecha gaggaarii ta'an nuutaa rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa. Falaa taqul lahumaa uff, jecha uff ta'u kana hin je'inaan nuutee rabbiin keenya. Innaa waa ummaa keenyaa fi baabaa keenya osoo hin tahin hiriyaa ummaa keenyaatiin illee ta'uu hin qabnu. Kabajaa namaaf qabaachuu qabna. Yaa obboleeyyan kiyya, seenaa xiqqaa takkaan isinii hima. ذات يوم، حسن البصري عليهم رحمة الله، ذات يوم guyyaa takka janaazaa takka arkeetta nama afuriin jala deeman. Ajaa'iba itti ta'e. Janaazaa nama afuriin deeman kana laaluu tureen. Janaazaa san booda intala nama guddaa dullatti takkaa ulee qabatee jala deeman tana ajaa'iba itti ta'e. Waan je'een: yaa ummaatiyya, maal taatee jennaan, yaa haadhati, wallaahi waan sin mudatiniitu na mudateeti, mee na dhiisii jetteen. Wa ana min culamaa'i ilmuslimiin, ani culamaa'i islaamaarraahi, iccitii kee hin himu, yaa ummaatiyya, naaf himii jennaan, duuba waan jetteen ummaan teenya tun: yaa ilma takkaan qaba ka abbaan narra dhiisee akhiraa na biraa deeme, garuu immoo isa jiruu cinqii keessattiin isa guddisee jettee ummaan teenya tun. Inni ammoo kana hunda dagatee, yaa ilma kiyya, gara salaataa gizeen an ja'uun inni gara mana farshoo deema. Yaa ilma kiyya, intala gaarii takkaan sii fada gizeen ja'uun inni kara zinaa deema. Osuma akkasin mana farshoo keessa turuu, osuma akkasin mana farshoo keessa turuu, guyyaa takka akka malee dhukkubsatee mana gale. Yaa ummaa, yaa ummaatiyya, hoottu meenatti je'ee ifinna yaame jette. Gizeen anitti dhufe miila kiyyarra kufee: yaa ummaatiyya, anaa si balleessee, dhiifama naaf godhi, anaa waan ati jettee hunda si didee, dhiifama naaf godhi je'eeti boo'uu eegale. Osuma akkasi boohuu, yaa ummaatiyya, wasiyyaan sitti himadhaa naan jee. Duuba maalii jennaan, yaa ummaatiyya, anaa jetta namuu si jibbe, anaa jetta ollaan kun hundinuu si jibbe, yaa ummaatiyya, dhiifama naaf godhi, anaa si balleesse, rabbittillee balleesseetiin jira, yaa ummaatiyya je'ee. Osuma akkasi jiru ammallee wayin si dhaammadhaa naan jee. Yaa ummaatiyya, yaa haadhatiyya, gizeen ani du'e san fuula keetiin miila kiyyarra na ajjachuu hin irraanfatii, yaa haadhatiyya je'ee. Osuma akkasi boohuu ammallee wayin si dhaammadha naan jee. Yaa haadhatiyya, gizeen ani du'e nama afur maallaqaan naaf biti, akka isaan na awwaalan naaf godhii je'een. Asan booda duba duunaan gizee irraa dhiqan miila kiyyaan irra ajjachuun dadhabe. Osuma garaan na dadhabuutiin fuula isaarra ajjadhee jette ummaan tun. San booda nama afur maallaqaan godhee fi akka isaan awwaalan godhee. San booda ammallee wasiyyaa takka na dhaammate jette. Maalii jennaan, yaa haadha tiyya, gizeen ani gizee na awwaalanii na biraa deeman san qabrii kiyyarraa hin deemin hanga Rabbiin mallattoo takka si garsiisuu naan je'ee jette. San booda isa awwaallaan isa awwaalee biraa deemnaan ani qabrii irratti hafee, yaa ilaahii mallii siwaak, yaa ilaahii, yaa rabbii kiyya, si malee waan takka hin qabu, yaa rabbii kiyya, dilii kiyyaaf jettee narraa hin qixaatin, yaa rabbii kiyya, rahmata godhiif, yaa rabbii kiyya, takkichaan qabu narraa fudhatte, yaa rabbii kiyya, rahmata godhiif jedhee Osmaan akkasitti du'aayii godhuu fi sagalee takka Rabbiin gurra buuse subhaana wa ta'ala. Rabbiin keenya, yaa ummaa, yaa ummaa tiyya, gammachuun naaf gali, yaa haadha tiyya, gammachuun naaf gali, sababaa ati du'aayii naaf gooteen Rabbiin kiyya rahmata naaf godhe, sababaa keetiin Rabbiin kiyya rahmata naaf godhe naan jennaan amma akkasitti kunoo galu jiraa jetteen. Yaa obboleeyyan kiyya, osoo ummaa keetii fi baabaan kee jiranii du'aayii irraa fudhadhu, carraan kun sii hin dabrin. Wassalaamu alaikum. Deenu waan ilmi wajji wal qabatu. Rabbumaan nama waafaqsiisa. Ammallee Rabbi isin haa waafaqsiisu. Ammallee Rabbi isin haa waafaqsiisu. Muhaadaraan ammaan tana isaan sadeen godhan afaan Oromootiin waan qopheeffatan irraa xiqqoo waa himan malee muhaadara godhaniin seenaa. Waan dhufaniif ganaan tuyne. Akkasuma akkasii miti. Hin tuyne ganaa waan dhufaniif. Ammoo sababaa gartee yeroon wal jala buutetti waanuma dhufan irraa afaan Oromootiin xiqqoo waa isinii himan. Maasha Allah. Bahara ilmii Rabbi isin haa godhu. Barattoota madrasaa Abubakri Siddiq, ammallee Rabbi ol isin haa kaasu. Ammallee Rabbi ol isin haa kaasu. Zabana gartee ijoolleen namaa TikTokii bobbaatee, dubri TikTokii bobbahee, namni hifzii Rabbii dhiisee, namni gartee waan Rabbiin fedhu dhiisee waan biroo bobbahee kanatti akkanatti as keessa taa'u jirtanii miti. Rabbiin laal akkuma isin as tetteessan kanatti qalbii teessan keessa waan baratan Rabbi haa teessisu. Rabbi haa teessisu. Sheekota gartee har'a hifzii kanatti isin barsiisanii, quraana gartee takka takkaan isin afaanii guuranii, hadiisa takka takkaan isin afaanii guuranii, duuba asiin isin gaan hundaa'uu Rabbi duniyaa irratti waan isaan fedhan hunda Rabbi haa guutuuf. Maasha Allah. Sheekonni gartee madrasaa Abubakar Siddiq, Shee Abdullahi mudiira madrasaa Abubakar Siddiq irraa eegalee isaan hundinuu dardara. Akkasii akkasii miti. Maali, namni fuudhee dullooma? Dardara ganaa sadi sadi hafeef. Miskiinuma waan qabneef magan. Ammoo tana galtanii ni minaa dhageessanii. Sheekota manaan baasinaa dhageessanii. Haaya. Duuba Rabbiin subhaanahu wa ta'ala sadarkaa isaanii irra bolaa kaasu. Rabbi kanarrallee gartee warra jaamiyaa nuuf bana Rabbi isaan haa godhu. Laffaatiin 2014 eegalamte arraan tanallee bakkuma isii jirti. Ajaa'iba Rabbi. Haaliqaa ofumoo akkasii akkasii miti. Laal. Ammallee Rabbi bikaan haa ga'u. Sheekota nu biraa kutan amma nuuri irraa eegalee isaan hundaahu Rabbiin yaa isaanii haa guutuuf. Ni amiin jaame? Isaan hundaa'u karraa meeshoo kunoo torbaan dabre kana amiir deeme. Akkasii akkasii miti. Warra nu biraa deeme hunda isaaniitu Rabbiin yaa isaanii haa guutuuf. Bakka jiran Rabbitti haa tolu. Maasha Allah. Arraan tana gartee madrasaan Abubakar Siddiq duraan hifzii hafalaa godhaa. Arraan tana leenjii gartee da'awaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nurraa haa qeebalu. Mee gammachuu isaanii dhagahamte daqiiqaa lama lama qofa. Inshallah karameellaallee taatu fudhatanii galtanii nuusaa akkam jettan? Isiniif hin fichisiisa boo, maal taatan obboleessoo? Akkasii Hee laal warra sadi bara bara mirqaana. Tayyib. Duuba gartee daqiiqaa lama lama jecha gaggabaabaadha inshallahu ta'ala ustaada keenya Ustaad Kamaal agartee ganama Sheekh Abdullahi fa'aa wajjin asitti dubartii barsiisu quraana dhufee gartee barattoonni isaa boodaa kanarraa waan gartee inni arke. Gammachuu isa dhagaamte daqiiqaa 2 insha Allahu ta'ala falyatafaddal mashkuura wa maajuura Ustaad Kamaal. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي زادنا للإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. وأن بريدة رجلتني وأن قدة رجلتني نهو بك قورة بسناتا يسو. آمين. أكا ganama dhufnee asii deemnee miti. Amma kun ogisee waa dhageenyu ulamaa'ota sheekota hedduu asitti warra kitaaba hedduu lakkaawanii warra kitaaba fixee jira. Maasha Allah isiniis warra hafees nama baratee galma ga'u rabbi sinaa taayisu. Aamiin. Nabii Rabbi salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi. Inna Allaha Nabii Rabbi salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi. إن الله يغير وغيرة الله أن يأتي المرء بما حرمه الله. ربي إني هنا فاجئ. ربي إني هنا فاجئ. هنا فا ربي مالي أنان قبرتي ربي قبرتي ربي وربي حرام قولت وربي جبوت وربي جبوت لقولاجي. كناف الخيرة من الدين جان. هنافون دين الرأي من لا غير له فلا دين له جان. نمني هنافان كمني دين كبو جان. تاكيسني إسن وري أسيرة أولين كين إن شاء الله فول دراف نتيز خاني أكنتي برني نتيز خاني برني إن شاء الله بهجود جيني الدنيا تنا فينا تنا هناف قبضن. Akkasuma Nabii Rabbii alayhi salaatu wassalaam hadiisa biraa keessatti namaa gaabbuun waa lama keessa malee hin jiru jedhu. Lamaan san maali jennaan nama tokko kan Rabbiin diin barsiisee Quraana barsiisee diin Rabbii barsiisee kana namaan fayyadee ifi itti fayyadamee nama fayyaduu jedhu. Nama akkanaa kana yaa Rabbi an nama akkanaa nama diin baratee na barsu na godhii jaanii hawwuun ni jiraa jedhu. Ammas nama Rabbiin qabeenya kenneefi qabeenya isaa kana bakka halaalitti madarasaa ijaaruun, masjida ijaaruun, miskiina gargaaruun kana dalagu kana akkanaa kana hawwuunis ni jiraa jedhu. Akkaataan itti hawwan ammas hawwuun tun haraamii jira ammas. Yoo ati qabeenya akkasaas maaliif abaluu qabeenya akkanaa kana kennaa osoo irraa fuudhee naa kennee yoo ta'e immoo haraami. Ilmi maaliif isa barsiisaa osoo waan inni baratee kan himu kana irraa fuudhee naa kennee jechuun haraami immoo. Obboleessa fiitiif gammadanii obboleettii fiitiif gammadanii yaa Rabbi isaafis itti dabaleef yaa Rabbi ani naa kennee jedhanii hawwuun ni jira. Halaali haa kanaaf jechuudha. Kanaaf obboleeyyan keenya hedduudha nama gammachiiftanii nama akkanatti baratee galma ga'u Rabbi sinaa taasisu. Rabbi sinaa taasisu. Diin kun islaaminaan tun waan guddoo takka. Hasan al-Basriin rahimahullahu ta'ala maal jedhe law ya'lamu al-muluku wa abnaa'u al-muluki maa nahnu fiihi lajaadalunaa bisayfi. Osoo uummanni kaafiraa kun abbootiin qabeenyaa walii waraana qabu kun osoo waan nuti ni'imaa irraa diin kana keessa jiru osoo beekani silaa waraana nu fudhatanii waraanaan silaa diin kana nurraa fudhatanii akka nuti hin baranne nu godhanii jedhe. Kanaaf isin Rabbiin as isin fidee barnoota kan isin kennuun wanni addunyaa tanarraa barnoota caalu jiru. Nabii Rabbi salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi gaafa dura Jibriil itti dhufu gaafa dura islaaminaa tana qabachuu deemu Rabbiin maal jeen maal barsiisa? Moohoodoo deemi qabeenya baradhu akkaataa qabeenya itti baratan baradhu deemi nagadi jeeni. Ameerikaa deemi achi qabeenya barbaadi jeeni hin jenne maal jeen? Iqraa jeen. Qara'ii jeen baradhu jeen. Wanni barnoota ga'u hin jiru. Wanni barnoota namaa ga'u hin jiru. Ammaas barnoota kana ta'aniituma hirriiba biraa rafanii yeroo fi waan biraa fixanii barnoota argachuun hin jiru ammaas. Uummanni ammaan dura akka jedhan bikadi ilkaddi tuktasabu lmacaali waman talaba alculaa sahara allayaali waman rama alculaa bigayri kaddin adaaca alumra fi gayri almahaali jedhan. Dhageeffadhaa ijoollee. Bikadiri ilkaddi tuktasabu lmacaali jedhan. Hanqa abbaan itti laffa'ee itti hirriiba dhabee itti waan lubbuun feetu dhabee dhabuuni darajaa barnoota harkatanii. Waman xalaba alculaa sahara allayaalii jedhan ammas. Namni darajaa guddoo takka irraan gahaa jiru maal haa ta'u jedhe hirriiba dhabee hirriiba dhiisee qaaxiraatti bulee waan darajaa namaa kan sun barachuu qaba jedhan. Waman rama alculaa bikhayri kaddiin adaaca alumra fi khayri almahaalii. Namni ammoo akkanumatti darajaa takka gahaa akkanumatti baradhee nama fayyadu tahaa baradhee ka ittiin laffaane ka itti waan lubbuun feetu ittiin dhabne bilaash umrii isaa waan hiyyaa waan itti hiyyaan keetti umrii isaa fixee jira. Kanaaf insha Allah nama jajjabaatee galma godhu Rabbi sinaa taasisu. Rabbi sinaa taasisu. Ilmi namaa kun yoo barate akka maleekaa caalu ni beeytaniif. Ni beeytaniif. Ilmi namaa kun yoo barate maleekaa caala. Gaafa abbaa keenya Rabbiin Aadam dura uumu. Abbaa keenya gaafa dura Aadam uumu. Gaafa dura Aadam uumuu deemu jammaa maleekaatiin Rabbii maal jeen nama akkanaatiin uumuu deemaa dachii tana keessatti nama ilmaan isaatiin diin kan ilmaan isaa barsiisu. Kanaan uumuu deemaa jennaan sayaa Rabbi nutuu kunoo si gabbarraa si qulqulleessina si guddifna akkamiin nama akkanaa uumtaa ka dhiiga wal gannaqu ka wal hamatu ka wal arrabsu. Ka duniyaa tanarra balaa gurguddoo waliif fidu akkamiin kana uumtaa jaanii gaafatan jaaniin. Rabbi maal jeen haa eega isin kana jettan anaaf biyya kanaatu uummataa jee abbaa keenya Aadam uume. Gizee uume dura maal barsiise? Jalqaba uume salaamtaa barsiise miidhee uummata maleekotaa kanarra salaamtaa qara'ee jeen. Dhagee assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu jeen. Maleekonni jalaa deebisanii maal jeen haazihi tahiyyatuka wa tahiyyatu zurriyyatika jeen. Salaamtaan tun jabtuu dhageeffadha. Salaamtaan tun kabajaateetii fi taganaa ilmaan keessa kan si booda dhufuuti jeen. Ammas Rabbiin Aadam achi booda waa hedduu barsiisee jammaa maleekotaa kan duraan maaliif nama akkanaa uumtaa jedhee Rabbii dubbate san deemii mee waan akkanaa gaafadhu jedhee barnoota hedduu barsiisee Rabbiin itti geesse. Jammaa maleekotaa dhagee Aadam gaafatee barnoota wallaalan waa takka. Wallaallaan Rabbiin maal jeen haya Aadam ati deemee barsiisi jeen. Akka Aadam sheeka ta'ee jammaa maleekotaa warra isa dura amata miliyoona meeqa uumamee jiru barsiise. Eenyu caalee amma? Abbaa keenya Aadamii caale. Namni yoo waan baratin ammaas gaxaanxii namaatti ammaas waa hundarra waan Rabbiin uumerra isaa xiqqaata isaati ammaas nama xiqqaataa jedhama. Kanaaf barnoonni kun waan jabaadha waan guddaa irra jirtanii insha Allah bakka Rabbi sinaa ga'u hedduu isinirraa gammannee jirra nama akkanatti galma Rabbi sinaa taasisu daqiiqaa tokko nuu kennanii silaa ayyee akkas insha Allah asitti dhaabnaa. وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبو بكر خنا أبو بكر فينا أبو بكر كمنا خيستي بارجون والبرسيسنا أوليتي كابو برشوفا مسلمة برسيسي أمنتي يا دجي سانما علمي والي كبي نغما نغما لسانو دي هيسا قديسا إسلاما ونارا وهمو وقيو خيونسا. Lafee cinqate yaada burkisiisa namatti mul'atu barlaffaatiin isaa waan bilchaatee fidee hawaasa dhiyeessa.